marra ya galti rafteen an jedhe mana hidhaa keessaan bayyan jennaan maali jennaan walaloo tokko barreessee walaleessee wallise ayyaana kobbadee hiree koo jallatee seeraan na dagatee seenaan na lagatee iyyannaan koo kana meenaa dhaggeeffadhaa sa biyyi kun anaa gayyaadha moo haadhaa deebisaan eeggadhaa jedhe manni kan koo kana jedhee hin himadhu banadhee ol galee yaaratti hin baafadhu hireen koo tumamuu saamamuu hidhamuu akkas ta'e nafeena simadhaa namuu eessaan galee rafamu lamoon eessaan galee rafa waan artiin nama keessatti hin uumne wanni artiin namatti hin hojjanne wanni artiin moo yeroo tokkicha mataan namaa yeroo tokkicha qabate akka nama godhu rabbuma beeka khulaasa haasaa har'aa keessaan hamma eegireetti raayyaa manzuumarra eeginaa khulaasa haasaa har'aa keessaa ibsaan maal isiniin jedhee asirraa bu'ee eessaa jalqabna ree waan inni jedhee inni nama gurguddaa nutti hime namoota hamma kana hin jedhamne namoota waggaa umurii waggaa 6 keessa waggaa jara keenya ibnu Mas'uud waggaa meeqa jiraate ergamaa rabbiitii wajjiniin achumarraa jalqabne iyyuu haasa'uu dandeenya haasaa ibsaattan dhufe waan ta'eef an khulaasaa haasaan isinii himee bu'a malee raayyaa qofa hin eeginaa jechuudhaafan maal irraa hubattee yoonaan jettanii eessaa jalqabdalee an bakka irraa jalqabamu kanan hunda keenyaa dhaamu dargaggeessi keenya abboomaaf of qopheessi intalli keenya haadha manaatii of qopheessite haadha manaatiif miti ilmoof haadha ta'uudhaaf yoo of qopheessite qofitti egeree keenya bakka geenyu geenya yoo dhiirri hadhaa ilmoodhaaf abbaa ta'uudhaaf of qopheesse intalli keenya wanni siin dhiiraaf haadha manaa hin taaneef hin jiru bakka sanatti kufla waan ta'eef bakki kun dhiirti haadha tolte kaleessa jara keenya warra inni lakkaa'aa ture ibsaan lakkaa'e hunda isaa irra caalaa haadha guddise wallaahi wabillaahi abbaan qabdu yataamaadha marree nu ilmaan bafachuudhaaf handuun qabaare eega akkana ta'e kanaafuu mana keessatti haati qophaa'uun dirqamaa kana isinii dhaame lammaffaa eessarraa jalqabeetanii ilmi haadhaaf ilma gaarii ta'uu gaafa jalqabe hintala namaatiif abbaa manaa gaariidha kana hin shakkina hintalli tokko abbaa siitiif haadha isiitii gaafa gaarii taate wallaahi wabillaahi watallaahi dhiiraaf haadha manaa gaarii ta'uu shakkiinuma tokko hin qabu asirratti jirti dubbiin maal akkas ta'uun keenya maal dhale jennaan ummata walumatti yeruma kanas isa salafiyyaas isa sanafiyyaas isa hanafiyyaas isa hanbaliyyaas walitti dhufe hundi keessanuu kaafira jedhu dhufe walumatti qaban hundi keessanuu maali ulaagaan kee akkan jedhu jechuu diddee malee akka biraan qabu akkan ta'e ta'uu diddee malee immoo akka jedhu tokko hin qabu maarree akka isaa jennaare nuu akka jennu qabna televizyiiniin tokko yeroo bitame dudduubbeesaa waraqata jira fuudhaa dubbisaa afaan chaayinaatiin afaan biyyattii galuun afaan faranjeeffaatiin afaan hundumaanuu jira tiiviin tokko yookaanis namni elektirooniksii tokko yeroo bitame waraqata dudduubbeedhaa qaba waraqanni sun maqaan isaa maanuwaal jedhama maanuwaali sana yeroo isin dubbiftanii yoo kana goote kanaan gubata tiiviin kun yoo kana taate kanaan akkana ta'a yoo kana ta'a jedheeti maanuwaalii qaba jaran maanuwaalii televizyiinii sanaa lees yeroo barreesse dudduubbee kaa'ima abbaa televizyiinicha tolchee bar akkasii akkasii miti isiniin gallee haasaan jedhaa jiru kun jara dudduubbaa isinii galee haasaan kun yoo waraqaticha sanaa yoo leestiroo yookaan qotee bulaan inni akka kootii barreessa ta'e televizyiiniin gubatee iyyuu tuun dhufinu rabbii nama khalqeetu quraana nurkaa qaba quraanni maanuwaaliidha quraana achi keessatti of ilaalla waan itti gubannuuf waan itti hubannuuf waan itti tolluuf waan itti lolluuf hundasaa maanuwaaliin uumaa addunyaa kanaa quraana rabbii harkaa qabna kanaaf akka inni jedhes jechuu hin dandeenyu akka jennu qabna waan ta'eef jara keenya egeree barnootaatii fi ilmaan qopheeffachuu hadha jalqabna eega jenne egaa waa hedduu dubbattee waa'een teeknooloojii nama faayawaana qorannaa baayoloojii ani baayoloojiitti sana asumaaf achiin isin jedhe malee biyyi gariin jedhu ofii kootiif iyyuu yuunivarsiitii eebbisiisuu ol baheen gaaf tokko keemistirii jedhanii dhoqqeena lallaayisisu baayoloojii jedhanii raammoona funaansisu istiriidha jedhanii du'aana lakkoofsisu ani maaliin godharee tabbaan kan koo gabaree sabbaa koon naqaree jedhee madraka irraa gadi bu'eessa. jara keenya anma wantin kana asirratti dhiyeessee ulamoota irratti eega walleen dhowwame geerarsi maa dhowwame kan islaamaati geerarsi kan islaamaati bara harkaan arguta al tokko harka wantan jedheef immoo amileedhaaf malee isiin badde kun nu la geerarsa islaamaati jira geerarsa jaahiliyyaati jira waan gara islaamaatiin balfame waan gara islaamaatiin balfame kan jaahiliyyaan qabdu waan gara jaahiliyyaatiin gaarii ta'e islaamni balfu qofa addanuu fuudhaa malee hunda isaa kana jecha tokkotti isinii deebisuu deema maal inni
waan kana hunda akka ustaaz kaamil jedhe qofa osoo hin taane kan hojjetu majlisatu ila far'ii tokkitti godhee bu'ee miti ani immoo abbaanumti waan kana majlisan jedha ani immoo maaliif jennaan yeroo darbe heeraan isinii murtaa'eera heeraan murtaa'ee paarlaamaan qindeessee murteessee qaama biyyaati malee ummata Itoophiyaa keessa jirtu miti isiniin jedhee deeme maal jettan kanaan ummata Itoophiyaa keessa jiraatu osoo hin taane amantii ummanni Itoophiyaa itti amanuu jedhee lafa kaaya akkana moo kana miti kana immoo eenyunni iskoolaarii barbaadanii nama asii biyya alaatti erguun biyya naannoo islaamni jiru wajjin walitti hidhanii alaaqaa kana hojjechuun heera silaa waan sana keessatti hundaa'ee jiru itti fayyadamanii addunyaa kanarraa galuuni addunyaa kanarraa namni boriif qophaa'u silas waa hundaan qophaa'a jara keenya اقرأ باسم ربك مكا ربي جبا أديني دوما إسلام بكم سنجل كبا أمنتي بكم سنجد دابت جبا دين كلام خالق فرقا كبا نمني سين ميسوتي كربي كبا حديث رسول كان سند جبا أمنتي إسلام إفان نملي كبا أكمت كرا نملي باسي كبا أبانا قدتي في علمي جرا قبهن رسول تجاري دمي سانجبا كل جي جالو مسجد كبا تكان أفني قبهن أجينا قدما نتمنى لقاك بالسلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.